Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Warroonni garee gargaarsa masjida Hijra hooggansa obboleessa keenyaa Abu Hajara jalatti waliin argamnu, bakka jirtan hundatti salaamni Rabbi guddaa isinirra haa jiraatu isiniin jecha. Maasha Allah, guyyaa har'aa kana ajaja Abu Hajaraatiin jechuu, baarakallahu fiikum, dalagaa gareen kun dalaguuf jiru, baarakallahu fiikum, ziyaaruudhaaf ajajamnee guyyaa har'aa magaalaa Eelbukkoo keessatti mashaayika kan waliin kunoo argamuu jirra, baarakallahu fiikum. Egaa baarakallahu fiikum, dalagaan masgidaa maasha Allah isin dalagaa jirtan dalagaa bareedduudha, dalagaa guddoodha, dalagaa seena qabeettidha. Kunoo dalagaan masgidaa maasha Allah osoo deemtu takka, lama, sadii osoo jettu sadarkaa kunoo kanarra geettee jirti. Inni sunus sadarkaa minaaran gartee, baarakallahu fiikum, xumuramuu yookaan goolabamurra kalooftee jirti jechuudha, baarakallahu fiikum. Akka mul'atutti 70% tokko masginni kun deeme fakkaata, maasha Allah. Haqiiqatan masginni kun bakki inni itti ijaaramus bakka gartee seentariidha. Magaalaan Eelbukkoo tun, baarakallahu fiikum, magaalaa gandoonni baay'een gartee itti wal gahanidha, baarakallahu fiikum. Seentarii gartee magaalaati, naannoo kanaati jechuudha, baarakallahu fiikum. Akkasuma mashaayikni baay'een olomaanni biyyi tun qabdu, keessattuu Baaleen Bahaa qabdu, halaqaanni ilmii gugurdaa naannoo gartee kanatti argaman jechuudha, baarakallahu fiikum. Masginni kun nama guddatu gartee asitti wal gaha jechuudha, baarakallahu fiikum. Masgida gartee fuulduratti masgida qofa osoo hin taane markaza ta'uu danda'u jechuudha, baarakallahu fiikum. Kanaaf warroonni dalagaa kana keessa jirtan baay'ee gartee itti gammadaa isiniin jenna. Abu Haajara hoogganaa khayri, dalagaan teessan, baarakallahu fiikum, kana qofaa miti. Abu Hajaraan, baarakallahu fiikum, asumaan mashaayika kennallee dhageessisaa, gareen isaan hoogganan yoo xiqqaate gartee garee gara 20 ture yookaan garee gara 30ti, baarakallahu fiikum. Abu Hajaraan haga biyya tanaa bahan jechuudha, baarakallahu fiikum, ummata islaamaa khaddamuu malee takkaa nama waa'ee dhuunfaa isaa gartee itti yaadda himiti haga an beekutti jechuudha, baarakallahu fiikum. Ani yoo xiqqaate egaa isa waliin dalagaa eegalle waggaa gartee 3 ol keessa jirra. Miila ammaa kana garee gartee gargaarsa maatii yataamaa jedhamu gartee waggaa 3 ol bu'uursuudhaan akka biyyaatti gartee hoogganaa irratti nu godhee. Abu Hajaraan yeroo gabaabduu keessatti yoo xiqqaate maatii gartee jaha, maatii jaha ka tokkichi maatii meeqa qabu, mana jaha gola lama lama irraa ka ijaaramu meeshaa guutuu wajjin ijaarree, mana jaha gola lama lama, gola 12 jechuudha, meeshaa guutuu wajjin gartee kennineefii jirra jechuudha, baarakallah, hooggansa Abu Hajaraa kanaatiin jechuudha, baarakallahu fiikum. Akkasuma نبي الهدى محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد، أيها المسلمون، أيها الإخوة الكرام، وأيها الشابات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Gartanii bakki irraa salaamni kuni garee masjida gartanii masjida Daarul Hijiraa keessa iddoo isaa keessa dhaabannee, masaafaan isaa bal'inni isaa kan gartan kana masjida gartanii abbaa gartanii darbii lamaa keessa dhaabannee isin salaamutti jirra. Yaa shabaaba gartee dubartoota islaamaa, akkasitti keessa deemnee masjida gartee bal'aa, iddoon isaa bal'aadha, ka keessi isaa dirree iidaa ga'u keessa dhaabannee dubartoota islaamaa warra gartanii biyyaan baa taa'ee shintibeetii haqee akka gaarii masjida Daarul Hijiraa kana gartan gargaartanii, achirraa humna keessa irraa sadaqattanii, akka gaarii halkanii guyyaa, yawma fi kulli yawmi wa layla, halkanii guyyaa keessatti waan argattanirraa uf laaluu dhabdanii, abbaa keessan laaluu dhabdanii, obboleeyyan keessan laaluu dhabdanii, nafsee teessan laaluu dhabdanii, masjida Daarul Hijiraatiif wattaqullaha waltanzuru nafsun ligadin jecha Rabbiin kenna jedhe: yaa ayyuha alladhiina amanu ittaqullah waltanzuru nafsun maa qaddamat ligadin wattaqullaha inna allaha khabiirun bimaa ta'maluun jecha Rabbii kanatti hidhamuuf jecha nafseen Rabbitti amante haa laaltu waan guyyaa boriitiif uf dura dabarfatte yaa Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Guyyaa boruu san ilaaltanii, galgala qabrii, guyyaa qiyaamaa, kulliin ilma namaa guyyaa qiyaamaa kaabata 50,000 jala gartee sadaqaa, gaaddisa sadaqaa isaa jala dhaabata jedha Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Kanaaf jecha du'aa isinii godha. Ani Sheekh Kamaal Da'awaa, daa'ii Sheekh Kamaal Abdussabuur, daa'ii islaamaa akka ta'e jechuudha. Masjida Daarul Hijiraa bira dhaabannee akkatti lalisaa wajjin du'aa isinii godhuu dhaabanna. Bakka jirtanitti fi kulli makaanin, januuba wa shimaalan, sharqa wa garban. Masjida as gahe kana gartee miliyoona 25 ka gahe kana as gahee gartee minaaraa isaatti ka jiran kaga silaa gartee kulanii isaan dhumatin kana bira dhaabannee du'aa isinii goona. Shaabbaa muslimaa, shaabbaatii islaamaa, dubartoota islaamaa Awurooppaa keessa taate, Araba keessa taate, Khaliij Arabaa taate, bakka jirtanitti du'aa inni irraa fudhatuu qabdan. Rabbiin gartee qaceelloo ajaa'ibaa Rabbi isinii haa kennu. Baarakallahu fiikum. Allahumma baarik lana وبارك لكم في أجسامكم وفي أيديكم وفي أموالكم وفي جيبكم. Kiisha keessan keessa Rabbi barakaa haa kaa'u, harka keessan keessa barakaa Rabbi haa kaa'u, jismii keessan keessa barakaa Rabbi haa kaa'u. Dubartoota islaamaatirraa warra guyyaa qiyaamaa مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا jagartee subhaanahu wa ta'ala warra kana waliin guyyaa qiyaamaa kaafama Rabbi isin haa taasisu. Aga guyyaa kana guyyaa يوم الخميس, guyyaa gartee ترفع أعمال العباد يوم الخميس ويوم الاثنين jedha rasuuli Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Dalagaan gartee nama Rabbitti amane, dhiira haa ta'u, dubartii haa ta'u, guyyaa kamiisaatii fi guyyaa isnayni ol baate gartee Rabbi bira subhaanahu wa ta'ala. إن كتاب الأبرار لفي عليين akkuma Rabbiin kenna jedhe subhaanahu wa ta'ala. وما أدراك ما عليون كتاب مرقوم يشهده المقربون. Galmee teessan galmee chitti gartanii isi galmooftu Rabbi isin haa godhu. Dalagaa teessan dalagaa gaarii Rabbi haa godhu gartanii subhaanahu wa ta'ala. Rasuuli Rabbi alayhi salaatu wassalaam اليد العليا خير من يد السفلى jedhe rasuuli Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Harka keessan ka kennitaniin dalagaa keessan Rabbi isin irra haa jaalatu. Wanni isin kennitan lafan buune, akka wanti Rabbii kenna keessa buute jechuudha. Akka wanti isin keessa buuftan kunoo masjida kana jechuu garte masjida Abu Minaareyni, masjida Daarul Hijraa ka jedhamu keessa isin buute subhaana wa ta'ala. ادخرتم في بيت الله، في بيت من بيوت الله, mana Rabbi keessa kaattan jechuudha subhaana wa ta'ala. Warra keessa kaatee guyyaa boru itti fayyadamu Rabbi isin haa taasisu. Allahumma aamiin, Allahumma aamiin, Allahumma aamiin. Hamilee isin qabdan iznii Rabbiitiin qabeenya qabeenyarraan, fayyaa fayyaarraan, jiruu jiruurraan, mi'aa mi'aarraan, fayyaa fayyaarraan زادكم الله لكم في أجسادكم وفي أيديكم وفي أموالكم. Rabbi isinii haa dabalu fayyaa fayyaarra. Ani bakka jiru maratti, bakka da'awaa islaamaa godhu maratti, muhaadaraa islaamaa keessatti ما نسيت لكم gartee takkaa guyyaa tokko isin irraanfanne du'aa isinii godha. Amma kunoo gartanii dachii gartee ardii gartee masjida keessa dhaabannee du'aa isinii goona. جزاكم الله خيرا، بارك الله فيكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أخوكم شيخ كمال عبد الصبور، داعي الإسلامي من gartanii masjida Elbuko jambii isaa cinaa isaa dhaabadhee du'aa isinii godha. Rabbi hamilee teessan hamilee barakaa Rabbi haa godhu. Ka fuudhee gartee heerumtee, intala heerumtee gartee ilma qabdullee taatan, intala ganaa gartee heeruma barbaaddullee, ilma barakaa qabu ka Rabbi jaalatu Rabbi sitti haa qabu. Gurbaa barakaa qabu ka Rabbi jaalatu, ka Rabbiin quba qabu, ka haadha abbaan eebbifte Rabbi sitti haa qabu. Duniyaa barakaa qabdu Rabbi isin haa kennu. Gartee du'aa isinii goona subhaanahu wa ta'ala. قال الرسول عليه الصلاة والسلام الدعاء بظهر الغيب مستجابة gartanii subhaanahu wa ta'ala. قال الرسول عليه الصلاة والسلام من أحسن إليكم معروفا, nama tole isinitti ole tole itti ola jedha rasuuli Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Yoonii fi gartanii waan tole itti oltan dhabdan فكافئوه gartanii جزاء فقولوا لهم isaanin jaa جزاكم الله خيرا jecha rasuula Rabbiiti alayhi salaatu wassalaam. ألا ولنا في ولكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر. Rasuula Rabbiitu alayhi salaatu wassalaam أول ما قدم المدينة, gaafa Madiinaa galu rasuuli Rabbii masjida ijaaree jechuudha. Gartee achirra انتشر في أنحاء العالم, biyya aalamaa keessa faca'e. Kulliin keessan dubartoonni islaama adha gartee اقتديتم برسول الله بسنة نبينا محمد عليه الصلاة والسلام, hidhamtanii sunnaa nabiyyi Muhammad dalaydan jechuudha. Rabbi isin irraa haa jaalatu. Warra guyyaa qiyaamaa gaaddisa ofii jala dhaabatu Rabbi isin haa godhu. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sheekh Kamaal Abdussabuur.